بسم الله موجيان. والصلاة. Gaariidha wassalaatu jechuun ammallee kaneennan gaariidha wassalaatu jechuudha gaariidha gartee salaataa fi jee. والسلام. Gaariidha wassalaamu jechuun ammallee salaamtaanis. على رسوله. Gaariidha alaa rasuulii jechuun ergamaa isaarratti haa jiraatu jabuwayyee. Wassalaatu maa maana salaata? Gaariidha jechuudha kaneennan jechuudha wassalaatu. Salaataa fi meenni. Salaata kanan barini waan inni ta'e beeku inni kan inni. ما معنى الصلاة؟ يختلف معنى الصلاة باختلاف مصادرها. مصدرين لا رفو والدبور والدبيج. إن كان من الله يربي الراخد ثناؤه على عبده في الملأ الأعلى. ها؟ كما جاء في حديث البخاري عن أبي الآلية. وإن كان مصدره من الملائكة الاستغفار. وإن كان مصدره من الآدميين الدعاء جه. Gaariidha jechuudha kana ennaan amma jechuudha ni dandeenya maganaas booda fassaruu. Wassalaatu jechuun ammallee kana ennaan gaariidha jechuudha rahmataa fi jee. والسلام. Gaariidha ennaan rahmata nabii kadhachuu jira. من الآدميين الدعاء nu kadhachuu jira. Gaariidha wassalaatu jechuun ammallee rahmataa fi jee. Gaariidha wassalaamu jechuun nagayni salaa rasuulii jechuun ergamaa isaa irratti haa jiraatu jedha wassalaamu nagayninis. Gaariidha wassalaamu jechuun nagaya bahuunis من الآفات في الدنيا والآخرة jiin. Gaariidha duniyaa fi aakhiraadhatti jechuun nagaya bahuunis haa jiraatu alaa rasuulii ergamaa isaa irratti haa jiraatu jedha. Nagayni kun duniyaa qofa rakkaasii miti. Gaariidha wassalaamu jechuudha nagaya bahuunis من الآفات jechuudha في الدنيا والآخرة jiiniyaa bu'aa. Duniyaa fi aakhiraadhattis aafaata irraa nagaya bahuun alaa rasuulii irratti haa jiraatu. Maal jette bu'aa? القائل. Yakkanannaan gaariidha jechuudha gartee wassalaatu jechuudha wassalaamu jechuudha alaa rasuulii yoo maal jettayyee. تنقسم معنى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم باعتبار المصلي أو باعتبار المصادر. مصدر النداء فلالو داتين بكسدي كودينتي إلى صلاة أقسام. Tokkoffaan صلاة الله على النبي. صلاة الله على النبيين ثناء الله عليه في الملأ الأعلى جنان. ثانيا لميسان صلاة الملائكة. صلاة ملائكة هو الاستغفار وافغنا. ثالثا سديسان صلاة العبد وهو الدعاء كما فسره أبو العالية مع الجد قابو ديمنونا. القائل. ها وصيغة الصلاة على النبي وأفضل صيغة الصلاة على النبي. أفضل صيغة صلاة نبي رتبوا فمو أن يقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذا هو أفضل الصيغة. Gaariidha maal jette bu'aa? Haa siiqan salaamtaa hoo. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته مجنب السلام عليك. السلام عليك نقول خطابا في لك خطابا في متي نبي ربي خنا كوان اتحاسويتو تقاسا افدر في الدين nagee kadhatuu fi jecha assalaamu alayki jette. Akka waan inni as bira jiruutti jechuudha malee zaahiraan isatti dubbatuudha miti. Silaa zaahiraan isatti dubbachuu taate jarri sahaabotaa if keessatti hin qaranii ol fudhatanii assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu jedhanii ilaala. Kanuma nabi duuban salaatu jiran suuta assalaamu alayka hin jedhanii. Silaa khixaaba taatee ol fudhatan ka jirri ol fudhate ol hin fudhanne nabiilleen silaa irratti deebisaa bar. Silaa khixaaba taatee imma assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu yogguu jedhan wa alaykum salaam yaa jammaata keenya jedhaniimi. Egaa hoo amma alaykaan tuni nabii hogguu nagaa kadhattuuf san if dura akka waan zaahiraan si bira jiruutti if dura fiduudhaafi malee itti haasa'uudhaafi miti jechuudha. Maal jette gaafa kun bal'inaan haasawamaa. Hadiisa Bukhariitti bara. Maal jette gaafa. Alqaa'ili. Haa saniifu assalaamu alaikum jenna moo. Jarri sahaabotaa ha gaafa san imaltuu jiraniis kanuma nabiin bira hin jirre assalaamu alaikum jedhani. Assalaamu alaikum kitaabaa fi miti. Nabii rahmata kadhattuuf kana nagee kadhattuuf kana if dura fiduudhaaf jechuudha. Akka waan as bira jiruutti akka waan ijaan gartuutti isaaf kadhatuudhaaf assalaamu alaikum jette boo. Aya boo maal jettee? Alqaa'ili. Maal jumaadaanni? Waan hin dubbanne taakkan boo nuti tanuma namaatti inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiyyi yaa ayyuhal laziina aamanu sallu alayhi wa sallimuu tasliimaa kan jeen rabbumaa fi salaanna dubbatame kanuma rabbiitii fi kan maleeykaatii fi kan ilma namaati. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiyyi yaa ayyuhal laziina aamanu sallu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Achirra dhaabbanneeti rabbiinis irra buusa jee rabbiin irra buusuun akkami jechu jirraa bara. Rabbiin irra buusuun sanaa'uhu fil mala'il a'laa. An gabricha akkanaa akkanaatiin qaba, gabricha akkanaa akkanaatiin qaba, gabricha akkanaa akkanaatiin qaba jechuun sani. Aaya boo maal jettee? Alqaa'ili. Haa wa min al-mala'il istighfar wa astaghfiru lilladhina amanu inju rabbiin qur'aana keessatti maal jette gaaboo aayaa. Assalaamu ala nabiyyiin wa maali suniin naga kadhachu suniis maal jette boo deemuun sun teetitti dhufna maal jette boo deemnuun. Alqaa'ili. Gaariidha alqaa'ilii jechuun ammallee nabiyyichi sun ja'a hatee jee. Buniya al-Islaamu. Buniya al-Islaamu jechuun ammallee islaaminaan ni ijaarame ja'a hatee jee. Alaa khamsin. Alaa khamsi daa'imaa utubaa shan jechuudha minaa isumarraa hatee irra ijaarame ja'a hatee gaaboo. Alaa khamsi daa'ima minhaa utubaa shan kanuma isiirraa ta'e maasii. Utubaas ta'eeti islaaminnaarraayis ta'eetu walakkaawame jechuudha. Haya maal jette bu'aayaa. Shahaadati an laa ilaaha illallah. Gaariidha jechuun akkana jennaan alaa khamsi daa'ima jechuun utubaa shan minhaa jechuun islaaminnumarraa katee irra ijaarame jaakatee utubaas taateetuma. Ifumaafummaas islaaminaa keessa lakkaa'amte. Haya boo. Shahaadati. Gaariidha badala alaa khamsinii san irraa badala shahaadati Allah ilaaha illallahu wa anna muhammadan rasuulullahi haazaa waahidun gaaboo. Shahaadati Allah ilaaha illallahu haqaan gabbaramu rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu beekuurra ijaaramte ja'a katee jaboo. Wa anna Shahaadati beekuurra ijaaramte. Allah ilaha ani mukhaffatu min as-saqila. Annahu sha'anin mee wayiin isinii hima. Laa ilaha ka haqaan gabbaramu hin jiru jechuu beekuurra ijaaramte. Illa Allaha jechuun isa tokkicha malee ka haqaan gabbaramu hin jiru jechuu beekuurra ijaaramte jaakatee jabu'aa. Ey laa ma'buuda bihaqqin illallaahu jechuudha maanaan laa ilaaha illallaahu kanaa quba qabaadhu ey laa ma'buuda bihaqqin illallah haqaan gabbaramu isa tokkicha malee hin jiru jechuu beekuu irra ijaaramte jaafate maanaan laa ilaaha illallaahu kana malee Rabbi malee gabbaramaan hin jiru jechuudha miti. Rabbi malee gabbaramaan hin jiru jechuun maanaa isaatii miti. Rabbi malee gabbaramaan hin jiru jechuun tun rakkoodha qabdii bara. Amma akkana jechuun irraa wanni beekamu. Adaadilli ganda keessa gabbaramu kun hundinuu Rabbi jechuudha kennite ammaa. Rabbi malee ka gabbaramu hin jiru jettee miree zaayiraan ka gabbaramu hin jiru. Kunummaanuu adaa Rabbi jechuu mirkaneessite amma. Rabbi malee ka gabbaramu hin jiru hogguu jette aha adaa ka ganda saniitis Rabbi ka ganda saniitis adaa Rabbi ka ganda saniitis adaa Rabbi jechuu mirkaneessite. Rabbi malee ka gabbaramu hin jiru. Ati jennaan gandi ee keenyas Rabbi tanaaf gabbarama. Keenyas Rabbi tanaaf gabbarama. Keenyas Rabbi tanaaf ka ganda hundaatiifuu sabachiiftee waati. Rabbi malee ka gabbaramu hin jiru jennaan laa. Dilli ganti gabbaramu kun hundinuu Rabbi haa gabbaranii haa itti fufanii jechuudha keessa jira laal. Haqaan gabbaramaa Rabbi tokkicha malee hin jiru jechuudha. Gaariidha jechuudha akkana jenna zaalika bi anna Allahu wal haqqu maal jee waan nama yaduuna min duuni huwa al-baaxilu chirraa fuunee beeka haqaan gabbaramaan jechuudha. Haqaan gabbaramaa saboo adaadilli ganda keessaa gabbaramu jiru kun haqaan gabbaramutti hin jiru jechuudha ibsite laal. Wanni haqaan gabbaramutti hin jirre kam ta'uu qabdi ree? Hafuu qabdi jechuun mirkaneessite laal. Haqaan gabbaramaa rabbii tokkicha malee tanuma wanni isaan jibbanii sii bara. Gaaf tokko kabiirri kan haqaanii ta namaa jalaan dhiifne hin jee. Haqaan gabbaramaa ta namaan haqaanii ta namaan dhiifne jee. Yaaboo haqaan jechuun tun dubbii isaaniitti itti beeke. Haqaan gabbaramaa rabbii tokkicha malee hin jiru jennaan wallaalaalleef dubbiin galtee. Adaadilli nu nyaachuu jiru kun haqaan malee nu nyaachuudha jira. Wanni haqaan malee nama nyaata hafuudha qabdi jechuu jala muree ifumaafuu. Ati bara haqaan gabbaramaa rabbii malee hin jiru jechuudha qaraasiftee mee ganaa ifumaaf deebi'ee ahaa. Adaadilli nu nyaachuu jiru kun haqaan malee nu nyaachuu jira. Wanni haqaan malee nama nyaata hafuura qabdii ifumaaf murteessaa bara. Hayaboo. وأن محمد رسول Gaariidha. Wa'anna Muhammadan Rasuulullaahi. Muhammadis ergaa Rabbiiti jechuu beekuu rajjaaramte jaafatee ja. وهذه شهادة تتكون من اثنين من شيئين تتكون من شيئين شهادان شهادة أن لا إله إلا الله أنتم تتكون من شيئين ولما الراهي جارا النفي أولا النفي ثانيا والإثبات النفي والإثبات نفي في إثبات الراجع ترى لما ولم في كيس قبتي كم أركان شهادة أن لا إله إلا الله وسنجن اللي إثنان من الثاني النفي والإثبات نفي في إثبات أنا الرجال dhabamsiisuu fi mirkaneessuu waan dhabamsiiftee qabdi waan mirkaneessite qabdi jechummaan gabaabaan kun laa ilaaha illallahu jechuun kun waan dhabamsiisee qaba waan mirkaneesse qaba Laa ilaahaan waan gabbaramaa hundaa hundi dhabamsiise. Rabbillee walumaan kochiisee kun. Illallaahu jennaan isa tokkicha bicha keessaa ol kaase. Laa ilaaha jennaan walumaan dirgim godhee kochiise. Illallaahu jennaan tokkicha keessaa kaase wallaahi. Higaaboo dhabama godhee higaaboo haa fa inna laa ilaaha illallaahu taadimu wa tabni. Laa ilaaha illallaahuun taadimu wa tabni. Wahi jiisiteesi wahi jaarteesi. Laa ilaaha illallaahuun taadimu wa tabni. Waan diidees ni qabdi waan jaartees ni qabdi. Taadimu maaza? تهديم جميع الآلهة إلا الله جميع ما يعبد من دون الله Taadimu. جميع المعبود جميع وتبني تهدم بعبادة غير الله وتبني كل عبادة تكون لله كان جنة تهدم كل عبادة تكون لغير الله وتبني كل عبادة تكون لله وتبني كل عبادة تكون لله كيف تنكراني تهدم كل عبادة تكون لغير الله وتبني كل عبادة تكون لله وتبني كل عبادة تكون لله. كالقراءة من عنده تهدم كل عبادة تكون لغير الله. تهدم يجون نجيسته كل عبادة تكون لغير الله. شوف عبادة ورب تهينيتو جيستيتي وتبني كل عبادة تكون لله. وتبني نجارت كل عبادة تكون لله. شوف عبادة ربي قفاف تاتي تجارت الله. آية. إيه؟ إيه تهدم كل عبادة تكون لغير الله أصلي حقيقة الاتخاء. مع الجد قابوا ها وهي تتضمن أربعة أمور. Laa ilaahaan tun illallaahuun tun tatadammanu arbaata umuur. Waa afur maxxanfattee of keessaa qabdi. Annafiyya wannahaya. Nafiyyii fi naahillee of keessaa qabdi. Wal isbaata wal amra. Isbaataa fi amrillee ifuma keessaa qabdi laal isin gabaabbatteetuma. Nafyii fi naahillee of keessaa qabdi. Isbaataa fi amrillee of keessaa qabdi. Nafyii fi naahii akkamitti of keessaa qabdi? Laa ilaahuma kanaan nafyii fi naahii of keessaa qabdi. Haaqaan gabbaramu rabbii tokkicha malee laa ilaahaan haaqaan gabbaramu hin jiruu hin jenne. Eega hin jirre hin gabbarinaa haa. Naayiif keessa qabdi laal. Hiikaawoo. Laa ilaaha haaqaan gabbaramu hin jiruu jennaan maaltu liree? Eega hin jirre hin gabbarinaa haa. Dhoorkaa. Isbaataa fi amriillee if keessaa qabdi. Illallaahu jennaan rabbii tokkicha malee hin jenneere. Ee ha gabbaramu isa qofa ta'e isa gabbaraa haa jechuudha if keessaa qabdi laata. Nafyiidhaa fi naahiidhaa isbaataa amriidha. Nafyiidhaa fi naahiidhaa isbaataa amriidha jennee qaraasneen sun gaafa sana. Hee wanni afran isin if keessaa qabdu nafyiidhaa fi naahiidha isbaataa amriidha nafyiidhaa fi naahiidha isbaataa amriidha kana ittiin qaraasifne ati. Hee laal tooyiden beeytan isin. Haaya boo maal jedhaa. وإقام الصلاة. Haaya kana yennaani gaariidha jechuudha gaafu hayyee wa'iidan. أن الشهادتين أن الشهادة الأولى أثبتت توحيد العبودية أن شهادة الأولى أثبتت توحيد الألوهية أو توحيد العبادة وأن الشهادة الثانية أثبتت توحيد المتابعة Shahaadaan duraa toohida ibaadaadhaan raggaasifte. Shahaadaan lammeessaa toohida mutaaba'aadhaati raggaasifte jechuudha. Akkuma shahaadaan duraadhaa rabbii tokkicha malee waa takka illee hin gabbarinaa jettetti shahaadaan boodaa tunis nabi malee nam tokkollee jalan deeminaa jechuuf keessaa qabdi. Toohida mutaaba'aa jechuun. Qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uunii hin jenne fattabi'uunii nii anuma qofa jaabara tooyida mutaaba'aati jechuudha. Akkuma shahaadaan duraa rabbii tokkicha malee uuma takka hin gabbarinaa jettetti shahaadaan lamaddiidhaatis nabii tokkicha malee waan biroo takka jala hin deeminaa jechuudha keessaa qabdi. Kan akka kanatti hubachuuf barbaachisa. Akkuma ibaadaa keessatti rabbii tokkicha malee waan biroo gabbaruuf irraa eeynutti mutaaba'aa keessattis nabii tokkicha malee waan biroo jala deemuu ofirraa eeguun dirqama ta'a. Bakka tana namni dagatee jira. Aw shirkuma kunis yoo waan nabiin tahin jala ka deemtu taate faallaa nabii keessatti ati shirkii dalayduma jedhamti jechuudha. Akkuma toohida ibaadaa keessatti shirkii firraa eeynutti toohida mutaaba'aadhaa keessattis firraa eeguun barbaachisaadha. Ati yoo feete nabi dhiiftee meeqatam jala deemtaa beeki. Hangi nabi jala deemtu waa xiqqoo taa'uu yoo fedhe. Yoo fedhe ka biroo jala deemta hin ta'u. Fattabi'uuni. In kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni. Anuma qofa jala deemaa deema. Imaamni nuti laallannu kan nuti jala deemnu kan itti hidhannu nabi qofa jechuudha. Kana keessatti qulqulleessuu qabdi. Ittibaa keetii qulqulleessuun dirqama ta'a. Maal jette hoo? Wa iqaami salaati. Wa iqaami salaati jechuun ammallee salaata salaatu irra jaaramte ja'a katee jaboo wa iqaami salaati ja'a saboo. Salaata dhaabuu irra jaaramte ja'a katee. Aayya wal iqaamatu. Iqaamaan al-mudaawamatu aleeha. Iqaamaan salaata al-mudaawamatu aleeha. Irruma dawwamuudha beeki. Wal ityaanu bishuruuxihi wa arkaanihi wa mutaaba'atihima. Kanaan dhufumaani mutaaba'aa mudaawamaa jennaani. Maal jette gaafaa? Gaariidha wa iqaami salaati ana qiimu diina hin jenne yoo sanuma dubbiin. Wa iqaami salaati jechuun ammallee salaata gadhaabuu irra jaaramte jaafate iqaamaan salaataa jechuun ammallee al iqaamatu al mudaawamatu aliyaa irra dawwammu san ilaal. Namni salaata irra dawwamnaan arkaana siitii fi shuruuxa siidhaa eeggannaan salaata gadhaabee jechuudha. Maal jette boo akka biqiltuutti gadhaabuudhaa miti. Haaya boo. وإيتاء وإيتاء الزكاة الزكاة jechuun ammallee zakaa kennatu irra ijaaramte ja'aa katee jee. Gaariidha وإيتاء الزكاة jechuun ammallee zakaa kennatu irra ijaaramte gartee ja'aa katee jaa buleessoo nabiyyiin sunaa. وحج البيت وحج البيت jechuun ammallee mana rabbii muuduu irra ijaaramte ja'aa katee jee. وصوم Gaariidha رمضان وحج البيت jechuun mana rabbii san qasaduu irra ijaaramte ja'aa katee jawwaa. وصوم رمضان باتي رمضان غرتي صومنو رجارم تجا ختيجي وعلى آله غارير وصوم رمضان يجون ملي باتي رمضان صومنو رتي يجور غرتي جارم تجا ختيجي يا بلي سومال جدا. وعلى آله Haaya kaneennan gaariidha jechuudha gartee wasoomi ramadaan jechuudha baatee ramadaanaa soomanuu irra ijaaramte jaagatee shuruuxu wujuubi siyaam sharxiin soomanni namarra waajiba ta'uun awwalan ta duraa attakliifu takliifa dirqama ga'uudha. Takliifa hoggaa jennu wayashmilu jechuun ammallee ni qabata albuluuqa ballaquullee ni qabata. والعقل عقلي اللي نجم خيس جرتي. ثانيا تلمي سادا الإقامة نمتكي نما بيجي جرو تور نمال تور خن جري تور شرطين درقمة هون هبستي. ثالثا سديسان السلامة من الأمراض وكبر نمتكي نما فجاء أبو تور ها لكم سون رفرودات تخنما جيس. رابعا فريسان دخول شهر رمضان baatiin ramadaanaa seenuudha bilbayyinati raggaadhaan mirkanooytee seenuudhaani dirqama namarratti wahiya bayyinaa yogguu jennu ru'yatul hilaali baatii arkuudha oo ikmaalu sha'abaana yookaan sha'abaan guuttatuudha salaasiina yawmanii guyyaa 30 guuttatuudha. قال صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيتي وافطروا لرؤيتي الحديث. هاي كسيم وتزيد المرأة أسيبين ديم وتزيد المرأة دلان قروني إني إدات شرطا واحدا تديرات نرى شرطي تكتن دلان إدات تجرى وهو الطهارة من الهيد والنفاس شرطين صومني رد ركمة هون هيدي في نفاسي رايرو سنكت طهارة تقبض تودا تندير رد بلي رقبدي مال جد قابو ديمنون. وعلى آله غارير وعلى آله يجون علي نبي چارتي نغا في رامن هاجرات وأصحابه وعلى آله يجون علي نبي چارتي غارير بوما لالين ساتو غارير وعلى آله وعلى أهله وعلى آله وعلى أهله غرما مالتو جرا وعلى أهله يجيب وعلى آله آله مع الجد ها أهل النبي أهل نبي يجون هم الذين حرمت عليهم الصدقة برما صدقان الرد حرام قدم تسني وهم آل علي وآل جعفر وآل عقيل عقيل بن أبي طالب وآل العباس جرخنات آلي ساجم. وهكذا فسره زيد بن أرقم في صحيح مسلم. والصحابي صحابتات أعرف بيخا بمراده صلى الله عليه وسلم مراد نبي سانت بيخ فيكون تفسيره قرينة على التعيين على جتغاويه ويدخل في ذلك أزواجه بير النبي اللي كان خيسينا يا أهل البيت من جوني على جتغاويه وأصحابه غاري أهل البيت هم آل النبي صلى الله عليه وسلم. الذين حرمت عليهم الذين سانن سنو حرمت يجر عليهم الصدقة. Kan sadaqaan irratti haraam godhamte. Wahum aalu Aliyyi, waalu Jaafarin, waalu Aqiilin, waalu Abbaas. Haa wabanu al-Haaris ibn Abdul Muttalib illeen keessuma jiran. وأزواج النبي صلى الله عليه وسلم أزواج النبي تبو بناته لين ها كيس جرا لقوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت جين أهل البيت جد يا أبو مال جدا ها ورفقها أمو الدباسن بابا صدقاء خيرت أهل البيت جتون من هرم الصدقة جن باب الدعاء خيزتي كل مؤمن تقي جن آل نبي جتون كل مؤمن تقي شوفوا مؤمن ربي صداتو آل جامع وقال دعاء نبينا آل فين قد جي خيز جرى مؤمن تونن دنو آي أبو مال جداي آيتكم ها يكن هالي نبي جتون قراباسات قراباسات هني استخامنا جتون خيستي نمنين هو آلين جمني آلين جمني إنه ليس من أهلك أن جنني نبي نوح غاري دي إن ولا إن ابني من أهلي أول مخيخون آلمتي يامتي إني جنان إنه ليس من أهلك جن سبا ورين أمرين دالي أنبيو تنجا من جيتشو ربو يا مال جدا أماني الله جراو بيمي مال جد بليزني جيتي بر يقلك أبي طالب خنا قيل بانوتي مال جد وقيل ما قبني ديمنون وأصحابه غاري رواصابي يجون ملي صابان نبي جارتي نغافي رمن هاجراتو جبوايا غاري رصابا يجون مالي صابان النبي جاه وصابي جبو خني جبا فكاتي ورمني ها يا علي ساد بنان كان جرى في ديزا وخني زر مجبا فكاتري ها صابا دجچون بر يا بوي ما من هم الصحابه من لقي النبي صلى الله عليه وسلم بعد البعثة وآمن به في حال حياته وآمن به في حال حياته من لقي النبي صلى الله عليه وسلم لما نبي ربي قنمي جل نركوباته من لقي مر النبي يجور من لقي النبي جاي عبد الله بن مكتوم فقيسنا قديم نامي مر النبي يجور تعريف غيتي من لقي خنا غاري لقياني جنر كوباته قام والقنمنا لقوا مجا من لقي النبي صلى الله عليه وسلم نما نبي ربي قنمين جان في حياتي جرون بي خيزتي مؤمنا به ومات على ذلك في حياتي ونجنوكا ايغا نبي دفاع قلنا متواصل منجرو اركن تيزو تمغنا من لقى النبي صلى الله عليه وسلم في حياتي مؤمنا به جي خابو ومات على ذلك ما رجت غابو ومات على ذلك سواء طالت صحبته ام لا ونبي وجيراتون صافيتو هديرتو فيتو غبابتو ويمتقول السلام عليك يا رسول الله جل ابراهيم صحاب مجنان سواء صحابته كيسول مقتت طالت ديرتو صحبته صحبمان سا ديرتو ام لا ديرتو باتو غرو صحابيا صغير جناني ملي خن تكون صحابيا صغير صحابيا كبير بصحابيا صغير تدنبه صحابيا صغير قاري لو روى عنه الحديث أو لم يرويه حديث نبي راو ديسو باتو صحابو يناني اجنبي قنمي فدو حديث راو ديس اما صحابون غيرين حديث تقول لكم نجرابر غيرين نصيبات تقفا اجنبي قنمي صحابو مجناني وجه ترو باتو الراو ديسو باتو مال جد غابوا يمنون خيرة الأمة هاي أبو تابيوتون دي دبت ورا مال جد دب مجبدون قبي غاب ورجل ديسه خيرة الأمة غاري دي چوركن نمرتمتو تمتا خطان جوالي بسامان سنغابو خيرة الأمة غاري رمرتمتو تمتا خطاني جا. Khayrukum qarnii jechuudha nabiitu kana jaagaayitii jechuudha summa alladhiina yaluunahum jaami bu'aayaa. وهداة الأئمة يجون أما اللي كان ينان قچلچو إمام وني خطانجي ومن عمل Gaariidha wahudaati la'immati gaariidha jechuudha qaceelchoo imaamuwwanii kataan jawoo kan imaamman hundi isaan laalanii isaaniin qaceelan gaabuwaa. Waman amila kunoo asit dubbate boo taabi'aa fi siis gaariidha manii kana keessa jiran. Waman amila jechuun ammallee nama hojjete irrattis nagaa fi raammanni haa jiraatu jee. بشرعه بشرعه يجون شريعة نبي محمد التجي إلى يوم الدين دارير بشرعه يجون أما اللي شريعة نبي محمد التهجة جابر بو ما هو الشريعة؟ هو ما شرعه الله لعباده ما شرع الله لعباده يجون على ألسنة رسله جين قابوا من العقائد ما شرع الله لعباده على ألسنة رسله خنا الشريعة جامعة من العقائد يجور والعبادات والمعاملات يجور والأخلاق يجور خنندنو خيس جرقابوا رقاد سنبانا ها وأما مصدرها مصدر سيده مال مصدر شريعة الرافودن الكتاب والسنة غاري يجور ومصدرها يجور الكتاب والسنة جينبو مال جدا هاي إلى يوم الدين يجورا إلى يوم الجزاء يجورا مقويا قلتات تخت حجة جابو مال جدا إلى يوم الدين يعني يوم القيامة دابر غاري يجورا كننا يوم الدين يوم الدين كن دين كن معناه الدور قبابيخ ها لكن أمو معناه الدور سن الرأس تخفدمي guyyaa jazaadhaa jechuudha. Guyyaan dhibbarraa dhibbatti jazaan namaa galfamu guyyaa kami? Guyyaa qiyaamaadhaati. Haa yoomuddiiniin kun har'a guyyaa qiyaamaa baana jechuu ragaa maal turan nu qaceelcha. Haata quraanaa kana nu qaceelchuu jira. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أو قيام قيا سني دوبا دوبا تسير رانك قيا قيامات تلقي دندي سبو ها ها إلى يوم الدين جتون إلى أن يموت عليها جتشم بانا ومن عمل نمدل قرتي ساجرات بشرع شريان بمحمد إلى يوم الدين إلى أن يموت عليها هم ردوا تختدلق جتشم بانا من مات قامت قيامه خلاص غند مخانف قيامان كنا افتمل نمتشي دونان قيامان سادات غلط اسمر غلابر ها إلى يوم الدين ويان ساخ جزاء دونان جزاء ساتي ولبيبر غاري إلى يموت عليه هم ردوا تختدلق جتشم بانا غابو والله سبحانه وتعالى أعلم.